Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee. Qophii keenya guyyaa har'aatiin odeeffannoowwan qabanne isiniif dhiyeessinaa hanga dhuma qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Humni qilleensa Itoophiyaa Maqaleerra naanna'uudha. Uummanni Maqalee bakka juntaan jiru irraa fagaachuu akka qabuu fi bakka kuusa meeshaa isaaniirra ta'erraa akka fagaatu waraqaan rabsameera. Yeroo dhiyootti dulli adda humna juntaa irratti waan gaggeeffamuuf uummanni akka bakkeewwan jedhaman kanarraa fagaatan akeekkachiisee jira. Kun immoo jiraattootatti akka yaaddoo hin uumneef jedhameeti. Itti fufuun magaalaan Shiree Allamaxaa, Adiwaashaa, Kooram, Shaashim dabalatee harka gooticha raayyaa ittisa biyyaa galii jira. Magaalaa sana qabachuun bu'aa baay'ee argamsiisa. Injifannoo tarsiimoo qabudhas. Gootichi raayyaa ittisa biyyaa jalatti kutaa Iizii kan hoogganamu humni waloo garee shororkeessaa juntaa adda waraana Shireetti argaman jalaa mishigii isaanii barbadeessuun magaalaa hedduu bilisa baasuusaa dhaga'amee jira. Addi waraana Shiree harka firoottan keenyaa gidduutti kufuun isaa hiika baay'ee qabaata. Goototni keenya wayyaanii karaa ittiin kuffisanii fi injifannoo ajaa'ibsiisaa kan argamsiisan immoo injifannoo tarsiimawaadha. Keessumatti goototni keenya wareegama guddaa kaffaluun adda waraana Shiree to'annoo isaanii jala oolchuun diinni dhihaa Tigraay jechuun bakkeewwan inni waamu hundi harka gootota keenyaa akka galaniif haala bareedaa kan uumudha. Magaalittiin harka gootota keenyaa galuun daandii Shireedhaa hanga Humaraa, Shireedhaa hanga Abaaguunaa, Adirqaay akkasumas Shireedhaa Aksum Aduwaa kan adda baasu injifannoo guddaadha. Shororkeessichi wayyaaneen gocha badiisaaf daandii magaalaa olitti tuqamaniin karaa ergamtoota isaa ajajuun akka aanaatti kan itti fayyadamaa ture magaalaa Shireedha. Ta'us gootonni keenya ergamtoota baandaa irree isaanii barbadeessuun Shiree to'annoo jala galfachuun gocha badiisaa akka hin raawwanne kan godhudha. Wayyaaneen Shiree fi naannoo sanatti dhokachuun akka namnii fi konkolaataan hin galleef fanjii owwaaluun ofirraa dhorkuuf yaalus gootichi homtuu isa hin daangessine bu'aa bayii hedduu darbee humni waloo gufuu diinni kaa'ee cicciruun bakkeewwan murtaa'oo ta'an boquu diinaa cabsee injifannoo guddaa galmeessiseera. Injifannoon kun wayyaanee fi ilaalcha wayyaanee hanga dhumaatti kan balleessudha. Tokkummaa Itoophiyaa bu'uureessuun dhaabudha. Guutummaa injifannoo kanaa mirkaneessuuf immoo gootonni keenya boquu fi humna wayyaanee cabsuun injifannoowwan isaa galmeessisaa jiru. Itti fufuun wayyaaneen yeroo rukutamaa jirutti uummata Tigraayin saamaa jira. Shororkeessichi wayyaanee fi adurreen tokkumadha. Kan isaan wal fakkeessu lamaanuu yeroo rakkinaa lammii isaanii nyaatu. Gootichi raayyaa ittisa biyyaan kan durfamu humni waloo rukuttaa juntaarra ga'een shororkeessichi baqatee akka fiigaa jiruu fi magaalaatti baqachaa jiru keessaa waan argate mara hatee baqachaa jiraachuusaas dhaga'amaa jira. Kanumaan kan wal qabate Shiraaroo hanga Shiree Aksumitti osoo baqachaa jirtu qabeenya jiraattota magaalaa sanaa hatuun isaa beekamee jira. Uummannis ergamtoota wayyaanii jalaa qabeenya isaa lafa qotee awwaallachaa akka jiru maddi odeeffannoo keenyaa nuuf himaniiru. Qabsoo juntaan qabsaa'aa jiru uummataaf osoo hin taane qabeenya uummata sanaa hirmaachuuf ifaan ifatti agarsiisaa kan jirudha. Egaan dhaggeeffattoota maatiiwwan keenyaa guyyaa har'aa kan qabannee dhiyaanne asuma irratti golomnaa turtii gaarii qabaadhaa. Galatoomaa.